akkam jirtu hordoftoota kabajamoof jaallatamoo gaashawatichi baga nagaan gara chaanaa liqootti dhuftan har'a kan hin qabaddatanii dhiyaadhe akkaataa isin telegiraamii irratti lakkoofsa keessan ittiin dhoskuu dandeessan yookaan akka namni nagarra gochuu dandeessan yommuu ta'u akkamitti akka ta'e isaa waliin ilaalla. Jalqaba maal goona gara telegiraamii keenyaadhaannaa jechuudha. Appilikeeshinii silkii keenyarraa qabna miti karaa sanaan seennaa jechuudha. Kanaafuu maal goona telegiraamii keenya banna. Ega telegiraamii keenya akka kanatti banne booda maal goona tuqaasa dan gubbaa yeroo kanatti boona. Erga tuqaasa dan sanatti buune booda akka kanatti nu banaa ergasii xiqqoo gadi hiinnee bakka seetingii jedhu kanatti buuna. Bakka seetingii jedhu sanatti erga buune booda akka kanatti nu banaa ergasii booda maal goona bakka pirivezii ende seekuriitii jedhu kanatti buuna jechuudha. Iddoo kanatti buuna. Ergasii akka kanatti nu banaa. Erga akka kanaan nu hubanne booda maal goona bakka maayifoon nambar jedhu kanatti boona jechuudha. Iddoo maayifoon nambar jedhu kanatti boona. Ergasii maal fidaa huu kaansii maayifoon nambar jedha. Everybody my contacts nobody dha. Lakkoofsa silkii keessan kan arguu danda'u maal jedhaa nama kamillee arguu danda'a jedha. Jalqabarra jiru inni lammaffaa warra maamila sii ta'anidha. Inni sadaffaarra jiru namni kamillee akka arguu hin dandeenye jedha. Isin kanaafuu isin akka namni kamillee hin argine waan barbaadaniif iddoo duwwaa kanatti buutoo jechuudha. Namni kamillee akka hin argine gochuu waan barbaadaniif ergasii bakka kanatti boonaa jechuudha. Akka kanatti erga buunee akka naannoo banee booda maal goona. Gara gubbaa raayitii irra keessaan jirtu sanatti buuna. Raayitiitti goona jechuudha. Ergasii akkanatti nu baname foon nambarii inni silaa maayi kontaaktis jedhu suni yoo reeberii booda jedhu suni maal ta'e noobodii taa'eera jechuudha. Namni kamillee akkan argine taa'eera jechuudha. Ergasii kan nu hafe isteeppiin biraa laastisiin inni oonlaayin kan jedhu kana isas hin jijjiirra jechuudha. Maayi kontaaktis kan jedhu kana irratti buuna. Bakka maayi kontaaktii jedhu sana irratti erga buune booda innis akka kanatti nu hubana jechuudha. Isteeppii namaa fi inni duraa wal fakkaata. Kanaafuu isas maal goona bakka duwwaa noobodii jedhu fuuldura jiru kanatti buuneetu isas raayitiitti goona jechuudha. Ergasii erga inni akka kanatti nu hubane booda maal goona raayitii gara mataa gubbaa jiru sanatti buuna jechuudha. Raayitiitti goona isas hin cuubna jechuudha. Ergasii raayitii erga itti goone booda akkanatti nu baname jechuudha. Kanaafu foon nambarii noobodii ta'eeraa laalchisiin endi oonlaayin noobodii ta'eeraa jechuudha. Ergasii maal ta'a silkii keenya kanaa booda telegiraamii irratti namni kamillee arguu hin danda'u nu qofaatu arguu danda'a jechuudha. Bakka namni kamillee silkii keenya telegiraamii irratti arguu hin danda'u siin duwwaatu arguu danda'a jechuudha. Akka kanaan baname egaa guddaa galatooma. Haalli har'an isinitti agarsiisa akka isinitti tolu waa'ee nan abdadha. Yeroo biraa galu agarrutti nagaan tura. Chau.